Simma jenna wobo, simma jenna, simma jenna wobo, simma jenna. Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota AGM akkam jirtan, nageenyi rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha. Aanolee Global Media irraa odeeffannoo yeroo ammaa qabadhee isiniif dhiyaadheetii jira. Odeeffannoo kana kan gama keessan dhiyeessu an obboleessa keessan Tolchaa Hussein Maddaati. Odeeffannoo keenya guyyaa har'aa keessatti injifannoo guddaa waraanni bilisummaa Oromoo Harargeetti galmeessee gurra isin buusa. Itti aansuudhaan daawwannaa Dr. Abiy Ahmad Arsiif Baalee keessatti taasisaa jirullee tan isinii dabala. Tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube channel keenyaa subscribe hin godhin YouTube channel keenyaa subscribe godhadhaa jecha, sagantaan teenya yoo isin gammachiifte like, share gochuun nu gargaara jecha, amma kallattimaan gara odeeffannoo keenyaa guyyaa har'aa qabadee dhufeetti isin ce'isa. Waraanni bilisummaa Oromoo mi'eessotti tarkaanfii fudhadhe jedhe. Waraanni bilisummaa Oromoo waggoota darbaniif sochii isaa kibba lixaa fi giddu gala Oromiyaatti daanga'ee ture. Yeroo ammaa kaabaa fi baha Oromiyaattis babal'ataa jiraachuu ragaalee keessoo waraanichaatti AGM dhaqqabaniif odeeffannoon hawaasa irraa arganne ni mul'isa. Sochiin waraanichaa gara bahaatti taasisaa jiru kun yeroo ammaa gara tarkaanfiitti ce'ee jiraachuutu himama. Guyyaa lama dura godina Harargee lixaa aanaa mi'eessootti humnoonni mootummaan bobbaasuunii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti lolli jabaan ture. Odeeffannoon jiraattotaa fi miseensota waraana bilisummaa Oromoo gara socho'an irraa arganne akka mul'isutti. Guyyaa lama dura poolisii humna addaa fi milishaa sirna aangoorra jiru waraana bilisummaa Oromoo akka sakatta'aniif gara araddaa bareedaa jedhamutti bobbaase waliin lola jabaatti turre kan jedhu miseensi waraana bilisummaa Oromoo garas socho'uu tokko, lola gaggeeffamee waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo jajjabduu argachuu nuuf ibse. Guyyaa lama dura guyyaa keessaa sa'aatii 7tti humni addaa Oromiyaa milishaa waliin qindaa'anii waraana bilisummaa Oromoo sakatta'uudhaaf garas bobba'anii turan. Waraanni bilisummaa Oromoo odeeffannoo dursee argateen haxxee hidhee lolli jabaan ta'ee, lola kanarratti wobooni humnoota mootummaa 10 ol ajjeesee amma yoona reeffi isaanii warra du'an hin kaanes jedhame. Tarkaanfii guyyaa lama dura waraanni bilisummaa Oromoo fudhateen injifannoo guddaadha jedha miseensi waraanaa odeeffannoo AGM'if kenne kuni. Sochii waraanni bilisummaa Oromoo gama baha Oromiyaatti taasisaa jiru yeroodhaa gara yerootti jabaataa jira kan jedhe namni kun, hawaasa naannoorraas deeggarsa jabaa qabna. Uummata keenyaa waltaanee kaayyoo qabsoo Oromoo kallattii hundaanuu fiixaan baasuuf ni hojjenna jedhe. Sochiin nuti gochaa jirru sochii dansaadha. Guyyaa guyyaa tarkaanfii fudhataa jirra. Tarkaanfii boonsaa uummata keenya mataa ol qabachiisee diinatti naasuu naquun deeggarsaa fi jaalala uummanni nuuf qabuun deeggaramnee tarkaanfii jajjabduutti jirra jedhe. Kaayyoon waraana bilisummaa Oromoo qabsaa'uuf sirna aangorra jiru buqqisuun gabrummaa baroota dheeraaf uummaticharra jirutti xumuraa gochuun darbees walabummaa Oromiyaa dhugoomsuu ta'uun ibsamaa tureera. Waraana onaa mi'eessootti guyyaa lama dura gaggeeffame jedhameef miidhaa humnoota mootummaa mudate jedhame kana ilaalchisuun deebiin gama mootummaatiin kenname hin jiru. Jiraattonni naannoo akka jedhanitti yaaddoo nageenyaaf maqaa isaanii akka hin kaafne gaafachuun lolli gaggeeffamee turuun qabatamaadha jedha odeeffannoo AGM qoodaniin. Gama biroon godina Arsii aanaa Muneessaatti aanaalee ollaa naannichaatti sochii waraana bilisummaa Oromoo cimaan godhamaatii jira jechuudhaan maddeen keenya AGM'tti himan. Sochii waraana bilisummaa Oromoo gama bahaan taasisu kun jabaatee dhufuun ammoo hiikni qabsoo waraana bilisummaa Oromoo taasisaa jiruuf qabu ol aanaadha. Oromoon kan gabroome waliin kan bilisoomus yoo waloon kan gabroome waliin kan bilisoomus waliin kan bilisoomus yoo waloon qabsaa'edha yaada namoonni dhimmicha irratti kennanidha. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa kabajamoo, haala kanaan lola godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo araddaa bareedaatti waraana bilisummaa Oromootii fi caasaa mootummaa jidduutti gaggeeffameen waraanni bilisummaa Oromoo caasaa nageenya mootummaa 10 biyyeetti dabaluun odeeffannoo kana keessatti gadi fageenyaan ibsameeti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo akkaataa duraanii caalaa humna isaa jabeeffataa jiraachuu ragaan viidiyoowwan zoonii waraana zoonii kibbaatii fi akkasuma askaluu kan ammoo gama lixaatii bahan ni mul'isan. Mootummaan sochii waraana bilisummaa Oromoo kanaan guddaa rifataa jiraachuullee Keessaa beektonni AGM'tti himaniiti jiru. Odeeffannoo kennaa gama biraatiin Dr. Abiy Ahmad aangoo isaa erga mirkaneeffatee guyyoota lamaan kana Arsii fi Baalee keessa naanna'uudhaan qamadii ilaalaa oomisha ilaalaa jechuudhaan asiif achi naanna'aa jiraachuun beekameetii jira. Kaayyoon kennaa misooma jireenya uummataa jijjiiruudhaan mata duree jedhuun Dr. Abiy Ahmad guyyaa lamaan kana daawwannaa Arsii Baaleetti irratti bobba'ee jira. Keessumaayyuu godinoota Arsii, Shawaa Bahaa kanneen kana fakkaatan daawwataati jira. Jilli ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadii fi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaatiin durfamu godina Shawaa Bahaa aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaatti qamadii sanyii filatamaa kilaasteraan misoomee jiru daawwate. Qonnaan bultoonni ooyiruu isaanii daawwatames hooggansi olaanaan uummata keessa deemee rakkoo fi bal'ina uummataa argee furuuf arguuf keenyaatti gammanneera jedhan. Waan nama gammachiisuu fi waan nama hin gammachiifnellee hagammaa waan adda baasanii beekuun fakkaatu uummanni keenya. Uummata keenyaaf hubannoo gahaa barbaachisa. Godina Arsiitti barana lafa hektaara 249,000 ol misoomsuuf karoorfame keessaa lafti hektaara 274,000 ol gosoota garagaraan misoomaa jiraachuu dursaan garee misooma midhaanii obbo Abdulaziif Kadiir himaniiru. Misoomni kilaasteraa kana irratti haala mijataa uumuuf abbootiin qabeenyaa fi daldaltoonni waliin hojjechaa jirus jedhan. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo. Dr. Abiy Ahmad haasawaa tokko tokko taasisee jira. Deeggarsa gama mootummaan taasifamu jiruufis galateeffateeti jira. Hojii midhaan kilaasteraa misoomsuuf hedduu baratamuu baatus akka naannoo Oromiyaatti yeroo ammaa harka 30 irraa gahuu himanii hojiiwwan midhaan kilaasteraa misoomuuf hojjetamuun hojii amma qonnaan bulaa biratti jalqabame cimuu qabas jedhaniiti jiru. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo muuxannoo yeroo ammaa naannoo Oromiyaatti jalqabame kun naannolee hundatti akka bal'atu dhaamee jira Dr. Abiy Ahmad. Dr. Abiy Ahmad olii gad deemtee qamadii boqqolloo naannessuu dhiisii waan Oromoon barbaadu gochuudhaaf yaali. Oromoon boqqolloo fi qamadii akka daawwattu hin barbaadu. Amma fakkeenyaaf Dr. Abiy Ahmad Oromiyaatti lafti hektaara miliyoona 1.4 ol ta'u oomisha boqqolloo misoomaa jira mata duree jedhuun pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin Oromiyaatti lafa hektaara miliyoona 1.4 ol ta'u oomisha boqqolloon misoome jechuun pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa yeroo waliin daawwatan kana Dr. Abiy Ahmaditti hime. Jilli ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadii fi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan durfamu kun boqqolloo kana ilaaluu godina Shawaa Bahaa aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaatti qonna boqqolloo kilaasteraa faca'ees daawwachuudhaaf garas deemanii daawwataniitu jiran. Kilaastera boqqolloo qonnaan bultoota aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa sagantaa seeftineetiitiin deeggaraman gurmaa'uun lafa hektaara 250 ol irratti haala gaariin misoomsaa jirutu jila kanaan daawwatame. Egaan Dr. Abiy Ahmad boqqolloo daawwachuun bu'aa hin qabu. Oromoon kan sirraa barbaadu boqqolloo daawwachuu miti jechuudhaan namoota hedduun yaada kennaniiti jiru. Kana qofaa miti. Namtichi olii gad deemee waan garaagaraa daawwataa jira. Jilli ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadii fi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaatiin durfamu godina Shawaa Bahaa aanaa Dugdaatti paappayaa kilaasteraan misoomes daawwateera jechuudhaan miidiyaawwan biyya keessaa wal jalaa fuudhaniiti gabaasaa jiru. Ammatti Oromoon boqqolloo fi qamadii paappayaa daawwachuu irraa dantaa hin qabu. Oromoon gaafii eenyummaa yeroo dheeraadhaaf itti wareegameef deebii barbaada. Mootummaan isa kanarratti gadi fageenyaan hojjechuu qabas jedhanii dubbataniiti jiru. Ammallee jilli kun waan kana qofa daawwataa jiru. Ammallee jilli kun godina Arsii Lixaa aanaa Shaashamanneetti oomisha boloqqee kilaasteraan misoome daawwate. Qonna ammayyeessuuf hojiin naannoo Oromiyaatti hojjetaa jirru jalqabbii gaarii akka ta'es Dr. Abiy Ahmad dubbate. Qonna keenya jijjiiruuf hojiin bishaanii irratti hojjetamus murteessaadha jedhe. Kana namni hunduun beeka. Hadaraa yaa Dr. Abiy Ahmad dhimma kanaan yeroo kenna hin gubinii gaafii Oromoon barbaadu deebisiifin immootu dhaamsa kenna. Odeeffannoo kennaa biyya biraatiin haleellaa xiyyaa raawwateen Noorweetti namoonni 5 ajjeefaman. Noorwee keessatti namichi tokko haleellaa xiyyeen taasisee namootni 5 du'anii 2 madaaniiru. Magaalaa Konisberg keessatti poolisiin waa'ee haleellaa kanaa jalqaba gabaasa kan dhagaye. Akka biyyaatitti gara jalgala sa'aatii 12:13 irratti haleellaa kana raawwachuu kan shakkame namni lammii Deenmaark ganda 37 tahee to'annoo jala oolfameera. Haleellaa kana kophaa isaa raawwate jedhamee akka amanamuuf kun gocha shororkeessummaadha moo miti kan jedhu irratti qorannoon akka gaggeeffamu dubbii himaan poolisii ibsaniiru. Ministeerri muummee biyyattii Ern Solberg gabaasni haleellaa kanaa suukaneessaadha jetteetti. Hundi keenya akka sodaanneerru naaf gala. Ta'us garuu amma poolisiin haalicha to'achuu isaa irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha jechuun ibsa miidiyaaleef kennu ishee Reuters gabaaseeti jira. Shakkamaan kun haleellaa kana kan raawwate suppermaarkeettii Kaap Ekstiraal lixa Koongisbarg jiru keessattidha. Namoota madaan keessaa tokko poolisii hojiirra hin turre kan yeroo sanatti gabaa sana keessa turedha. Dubbi himaan bakka gabaa kanaa taateen kun mudachuu mirkaneessuun hojjettoota isaanii keessaa namni miidhaan qaamaa irra ga'e akka hin jirre himan. Qondaalli poolisii naannichaa Oyvind As namni haleellaa raawwate kun poolisii haala poolisii jalaa miliqus taateen kun eegalee daqiiqaa 34 booda to'annaa jala ooleera jedhaniiti jiru. Biyyi humna qabdu yoosuu waan bare tokko to'atti. Dubartii wanta uumame agarte tokko waan waca eegaa dhageesse booda dubartiin tokko yeroo dhokattuu fi namichi xiyyee qabatee dhaabbatu arge jechuun miidiyaa biyyattii TV2 jedhamutti himuu ishee AFP'n gabaaseera. Sana booda namootni yeroo lubbuu isaaniif baqataniin arge dubartiin tokko mucaa ishee harkatti baattee baqachaa turte jetteetti. Shakkamaan kun haleellaa kanarratti meeshaa biraa fayyadameera yoo ta'e qondaaltonni poolisii qorachaa akka jiran hoogganaan poolisii kun himaniiru. Hanga aangaa'onni naannichaa qoratanii ragaalee sassaabanitti jiraattonni mana isaanii keessa akka turaniif ajajamaniiru. Shakkamaan kun buufata poolisii Diraameen keessatti to'annaa jala ooleeti jira. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo, odeeffannoon kennaa ammaaf kana. Odeeffannoo biraatiin deebinee hanga wal agarruutti nagaan nuuf tura.